dubbachuu irra jiraatu. Wangeelli kun wangeela lafaa kaasu. Wangeelli kun wangeela jiraachisu. Wangeelli kun wangeela ifatti nama baasu. Wangeelli kun wangeela tikee fuudhee mootii godhuudha. Malee wangeela ittiin dullaa godhanii wal tuman miti. Wangeelli isa ittiin wal cabsan miti. Wangeelli isa ittiin karaa wal kaaggatan miti. Wangeelli misiraachuudha. Kanaafanii akkati milkooftu lallaba. Gamattaaf takkasiin jedhu seexana duwwaa. Inni immoo hidhaatti galeera. Inni kee fagoodhaa dhufa seexana. Diina jechuun kumtisaa isa fira ture jechuudha. Diina jechuun isa hiriyaa ture jechuudha. Diina jechuun isa wajjin nyaataa turan jechuudha. Turan. Daabiloosiif Waaqayyoon fudhadhaa. Yesuusiif Yihudaa fudhadhaa. Namni fagoodhaa dhufee xalaata keessa taammirii kamii. Isa si wajjin nyaataa turetu yookaan isa wajjin nyaatan sana kophaa nyaachuu barbaade diina sitti ta'a. Yookaan tasumaa akkati nyaanni asii ajjeesee nyaachuu barbaade diina kee ta'a. Malee diinni fagoo dhufu hin jiru. Kanaaf Museen ulee harkuma isaa keessaatti Waaqayyo buuse naan buuse. Qabi gaasa bu'ee. Waan tokko sitti inni Waaqayyo qabadee sitti kenne sun diina sitti ta'u maleessa Waaqayyo mataa sii qabeera. Eegee qabu.